Yaa shanyii tiyya Oromoo adda citteeti. Dubbii mi'ooytuu keessa seennee adda cittee jechuudha. Hiriira guyyaa boruu kana ilaalchiseeti. Inuma abdii kutachuun falan ta'u. Dargaggoo fi shamarran Oromoo abdii kutachuun falan ta'u. Hin qabne namaa miti. Namni mirga fiitiif hin duune namaa miti. Namni haqa fiitiif hin hidhamne namaa miti. Oromoon bilisa malee gabra miti. Rabbi dayyuu san fedhu. Nama mirga fi hin dubbanne. Nama mirga fiitiif hin wareegamne. Namni mirga fiitiif wareegamee gabbu nama miti. Rakkoo fi dararaa qabsoo uummata Oromoo keessatti, qabsoo keenya keessatti nu qunnamu hunda dararaa fi rakkoodha jennee jilbiifachuudhaaf, jalatti gugguufuudhaaf yookaan ajjechaa nurratti dhufu sodaachuudhaaf kan jilbiifannu osoo hin taane yookaan kan sodaanne duubatti deebinu osoo hin taane rakkoo fi gadadoo qabsoo uummata Oromoo irratti nu qunnamu kan gammachuudhaa fi hamilee guutuudhaan kan simannee ittuu caalatti qabsoo nutti mi'eessuudha malee kan duubatti nu deebisu miti. Ajjechanis mirga keenyaaf waan ta'eef, mirga uummata Oromoo kabajamaadhaaf waan ta'eef, dhiirummaa keenya waan ta'eef, kan gammachuudhaan simannee dhiiga keenya qulqulluu Oromummaadhaan faayame colleeffannee qabrii keenya keessa boonnee ciciifna jechuu keenya. Seenaan hirmi nyaatu jechuu kooti. Jechoota kana wanni inni dubbadheef warra qabsoon Oromoo maal bu'aa qabdi, Oromoon daleeydee bu'aan qabdu jee warra hamilee isin cabsuufi jechuu kiyya. Oromummaan jaalala faaya. Jaalala Oromummaadhaatiif rasaasaan nyaadhama bara harka qullaa deemee bosona keessaas numa ta'a bara. Mana hidhaa keessaas ta'a bara. Ofiif gaddaa malee Jawaar faaf hin gaddinaa malee raasaniitii bara. Jawaar faan raasaniitii bara. Dhukkeerraa kaasaniitii bara Oromummaa isaanii mirkansanii bara hidhamuudhaaf hin gaabbuu bara. Ofii keetiif gaddi malee. Woy otuu akkas ta'uu baate wanni mana hidhaa taa'uuf hin jiru jechuu keenya. Akka Jawaarfatti murannaa qabaachuu danda'uutu nurra jiraata qabsoo keenyaaf. Akka Hacaaluutti qalamuu qabsoo keenyaaf du'a gammachuudhaan simatee mana hidhaatis gammachuudhaan simateeti malee bibirrateeti miti jechuu kiyya. Akkana goota Oromoo. Oromoonis addunyaa guuturraa bakka jirtanii. Ameerikaanuu Ingilizuu akka keessanitti alaabaa ol hin qabne, Oromoo koo. Turkirraa ka alaabaa ol qabu Oromoodha. Kan Ameerikaa alaabaa ol qabu Oromoo. Kan Suudii alaabaa ol qabu Oromoo. Kan Dubaayii alaabaa ol qabu, Ingilizirraa, Awurooppaarraa alaabaa ol qabu Oromoodha. Oromoon kun Oromiyaa qofa osoo hin ta'in addunyaa guutuu wal ga'e jechuu kiyya. Mee gabba ilaali, waan nabi naa ta'e Kadiir abbu tokko abbu kuma ta'e jee warri zikrii godhu keenya. Walaadiyaati dabahan jechuudhaan ayata kanatti sii dabala. Fincilaa boru gaggeessu jechuu kiyya. Walaadiyaati dabahan jecha Rabbiiti, Rabbii jecha kana nuu buuse, galata isaati jechuu kiyya. Arra qaceelfama Rabbiitiin itti qara'a. Masrii wajjin tokko taatanii, Masrii wajjin amantii gaggeessitan akka jaarraa abbaa gadaatiin jettan. Hoggaa ilmaan bareentoo taa'ee gartee waan akkanaati haasoytan jechuu kiyya. Wanni amma isin dubbachuu barbaaddan, jaalladhiis akkanuma jettaniin jechuu kiyya. Lola amantiiti jettanii mirga Oromoo. No, amantiin keenya, obboleessa kiyya, addunyaa bilisa baasuuf dhufe malee addunyaa shororkeessuuf hin dhufne. Maybe amantiin kan kee addunyaa, amantiin kan kee ka sheexaanaa mootummaan Itoophiyaatti amanu kun isa ka biyya shororkeessu, nuti gartee ergama raamataatirraa ka dhufeedha. Addunyaa wal qixxeessuudhaaf, istiraateejii sirreessuudhaaf ka dhufeedha. Nuti mirga namaa saamuu fi nama qaluudhaaf ka dhufe miti. Nuti gartee saba tokko xiqqeessine saba tokko guddisuudhaaf amantiin keenya kan ajajee miti. Kanarratti ejjennoo nuti qabnu walaadiyaati dabahan falmuuriyaati qadahan laal ejjennoo mootummaa Itoophiyaa irratti deemuuf. Amantii rayyatiin si sodaadha. Wadee wachi amantii tiyyaan si sodaadha titi. Kuffaarummaa teetiinuu ta nama qaqqaltuunu nama sodaanneen tiyya qulqulluu urgooytuudhaan si sodaadhaa miti. Feetoo amantii lajii, feetoo waan barbaadde yaa mootummaa Itoophiyaa. Kuffaar! Ana Kadiir Bartootu siin jee. Waa! Ana jaarraa abbaa gadaatu siin jee. Waa! Kanaan na sodaachifta amantiidha jechuudhaan. Kanaan duubatti nu cabsa barbaaddaa. Isin kama taskaana guubee jechuu kiyya. Walaadiyaati dabahan siin jeetiin jedhala. Falmuuriyaati qadahan falmuuriyaati subahan faasar nabiina kaan faasad nabii jamaa. Kun faradoo lolaati. Kunna fardaa lolaati. Wan laal, wanni inni dhiyootan ejjennoo sirraa dhaabeef nabii kiyyatu ejjennoo ittiin fudhatin naan jee, eessa taa'ee siin jee jennaan, akiraa ta'e duniyaa irratti naan jee jechuu kiyya. Nabii daami. Isinuu miilli qabdaami ashaangullitti kiyya, ashaangullittiidhaa miti jechuu kiyya. Hoggansi kiyya. Yookaan hoggansi uummata kiyyaa jechuu kooti. Wanni ejjennoon sirraa dhaabbateef Ramadaanaa fi hanga Arafaa tana jidduutti ejjennoon kun barka Kadiiri miti. Itoophiyaatii fi warra isa fakkaatu hunda kan lolaanii jiru Rabbi, nuti ibsa Rabbii qofatti kennuudha. Humna qabna, qabu qabna, kan diddiigsaa jiru Rabbi ka. Nuti Rabbuma tokkicha qabna. Yakki nuti daleenees hin jiru. Nu uumama isaa irratti egaa hoggaa isin murteessitan, hoggaa isin of robboomsitan, Rabbi nurratti isin hin dhiisu jechuu keenya. Yookaan Rabbiin kanuma akka keessaniiti waan ta'eef. Uummata Oromoo irratti jechuudha. Haacaaluun jaaladha, Haacaaluun jaaladha naan jetta. Otoo ana Haacaaluu jaalattee ana fayyaa kiyya ajjeeftee, fayyaa dubbatu kan haasa'u ajjeeftee, akkamitti? Siidaa na gootee ati Hacaaluudha naan jetta siidaadhaan. Ana fayyaa ajjeeftee uummata Oromootiin siidaadha Hacaaluudha sin jaaladha naan jetta. Otuu na jaalatte ana fayyaa jiraachifta, siidaan jiraachiftu. Najjeesuu keetiif ragaa guddaadha siidicha itti hojjette. Inumaa san dabartee ajjechaa lammadaa, ajjechaan guddaan na ajjeefte jechuu kooti. Oromooti si ajjeese naan jechuu keetu ka ajaa'ibaati. Yoo haasawaa ka beektu taate jechuu kiyya. Haasawa gurguddaadha. Bifa addaatiin haasawama. Oromootu si ajjeese, ilmoo ifii haati ilmoo ofii haati ni ajjeefti. Maal jechuudha isa? Abbaan ilma fi ajjeesa. Hundeessaatu Hacaaluu ajjeese jechuudha bari. Ana fayyaa ajjeeftee ammas fayyaa deemu ka dubbatu ajjeeftee siidaan dubbanne. Keessi ati Hacaaluudha naan jechuu. Waan hin du'eef sin na shawwadde jechuudha miti. Ana Hacaaluun fayyuma malee dhagicha sanii miti jechuu kooti. Oromootiyya. Nuti gaa Kadiiris ta'e, Hacaaluus ta'e, Jawaaris ta'e, Marroos ta'e, hundumni keenyaa'u mirga keenyaaf dhaabbannee dubbachuu barraan, du'uu barraan dammeeyne malee hin doomne, hin rafne jechuu keenya, Oromoo kiyya. Bu'aa guddaatti harkanne malee kan bu'aa guddaatti dhabne miti. Bilisummaan ilmoodhaa miti kan siree irra ciifnee nu dhufu. Du'uu keenyaaf kan hamilee kutannu yoo ta'e, hidhamuu keenyaaf kan hamilee kutannu yoo ta'e, waan hidhamneef sanii fi waan duuneef san barbaaddachuu dhiifne nuti gawwaadha. Nuti ummata du'uu malee waan du'eef harkachuu hin beekne, ummata facaasuu malee murachuu hin beekne taane jechuudha. Eenyumti nuu du'an oolu kaayyoof du'uun nurra jiraata. Qabsoon siyaasaa uummata Oromoo ammas sa'a 24 jiruuf jireenya keessaa baatee, maatii keessaa baatee barbaaddi. Oromoon waraana waraana ja'a. Namoonni tokko tokko. Waraana dhabneetii miti. Waraanaanis loluu dhabneetii miti. Oromoon oguma takka illee takkaa qabsoo zamana Minilik irraa hanga ammatti Oromoon takkaa lolee osoo hin cabsin moo'in sirna kamillee kan darbe hin qabu. Garuu hinjifannoo isaa, finishingii isaa gubbaa kanarratti goolabbiidhaan warri goolabu kun qabsoo uummata Oromoo kan injifannoo uummata Oromoo dabarsee hoggansi kennu kun maali? Maali? Qawwee loluun Oromoo faaraya miti. Qawwee bira dabree Oromoon gootummaa isaa harkaan lolaa jiraame. Mirga isaa. No. Goolabbii irratti. Goolabbii irratti. Mataa kana gubbaa. Qorqorroon yoo hin jiraanne. Qorqorroon gamtaa manaati waan taateef. Walitti qabduu manaati waan taateef. Rakkoo guddaan hoggansa faca'e kana. Ilaali. Hoggansi biyyatti galan hundi hoggaa hoggantoonni gaafii mirgaa gaafatan san hidhaman, Abdii Raggaasaa hoggaa hidhamu, Jaal Baqqalaan hoggaa hidhamu, Obbo Maraaraanis Jaal Daawwitis waliin hidhamuu qaba. Araarsoos Atoomsaanis. Yoo duuti dhufees walumaan du'uudha. Hogganaa dhabneeti miti. Wanni Jawaar dubbatee deemeehu hanga yooma alqiyaamatti nu hoggana waan ta'eef. Jawaartu hidhame malee sammuun Jawaar hin hidhamne. Sammuun Jawaar uummata Oromooti jechuu keenya. Sammuun Jawaar maali jennaan kaayyoodha. Kaayyoo namni hidhuu hin danda'u. Kaayyoo mirga uummata Oromooti. Marrootu daggala jira malee kaayyoon Marroo Finfinnee keessa jira. Kadiirtu Ingiliz jira malee kaayyoon Kadiir Oromiyaa jira. Laal. Amma dubbii lubbuuti malee xiinxala miti kan nu barbaachise. Yookaan siyaasada miti. Down down jechuun maal fa'a? Jecha negatiividha. Nuti Oromoon bar saba kabajamaa guddaadha bar Oromoon kun. Saba dubbachuu danda'u. Saba mirga fi himachuu danda'u. Hayyoottan gahaa dubbachuu danda'u. Jechoota tarsiimoo masakee kan caaseessee dubbatu ka qabudha. Dubbachuu danda'utu nurra jiraata. Akka itti dubbannu beekuu danda'utu nurra jiraata. Laal. Mootummaan Itoophiyaa akkatti jiruuf. Mootummaan Itoophiyaa shoorarkeessitoota Itoophiyaadha jibbanii nuun jechaa jira. Mootummaa addunyaa biratti nuun jechaa jira. Akkuma nuti himnutti nuun jechaa jira inninis. Nuti Itoophiyaatu nu jibbe malee nuti Itoophiyaa hin jibbinee. Ragaan keessan maalii isin jetti ilaala haasawaa faranjiidha. Down down jechuu dhiiftee ilaala. Kana barreeffamaan keessa. Wanni nuti dubbachuu qabnu. Itoophiyaatu nu jibbe malee laala haasawaa. Nuti Oromoon Itoophiyaan jibbine. Ragaan Itoophiyaan isin jibbuu maali jennaan? Isin hin jaan. Biyya keessatti biyya waliin jijjiirre jechuudhaan biyya keessa nu galchee dhaaba keenyaa fi hooggantoota mirga keenyaa hunda galchee waraana keenya hunda galchinee lubbuu keenya jijjiirama kanaaf gumaachinee qabeenya keenyaas gumaachinee Itoophiyaan nu sobuudhaan hooggantoonni sun erga galanii dhuman booda waa hunda nu hiikkachiisee uummata keenya Soomaaliyaadhaan ajjeesuudhaan, Soomaaliyaadha jechuudhaan, liyyu poolisii jechuudhaan tooftaa garaagaraa baasuun yeroo takka Beenishaangul sabaa sablammoota wajjin nu ficcisiisuun uummata keenya fixuudhaan dhaaba gartee biyyatti galee jiru osoo jiruu dhaaba Oromoo shaneetu isin fixanuun jechuudhaan ofii nu fixa. Sabaa sablammoota Amaaraatii wajjinis ofii nu ajjeesee waliin nu fixa. Wanni nuti jechuu qabnu. Wanni hayyoottan jechuu qabu. Haasawaa faranjiin beekuu fi addunyaan beeku jechuun akkaan itti haasa'u kanadha. Haasawaa Oromoo jechuunis isa kana. Haasawaa nama aqlii qabuutis beekaa jechuunis haasawaa akkanaa kana. Mootummaan Itoophiyaa gaa wallisaa biyyaa ajjeesuudhaan tapha siyaasaatii fi qabsoo keessaa mirga keessaa nu baasuudhaaf osoo muunnee sabaa sablammis kabajnee lafa Oromiyaa irra jiraannu wallisaa ajjeesuudhaan yeroo kaanis hoggansa biyyatti galee ajjeesuudhaan Oromoo ta'uu keenya namummaa keenya nu jibbuudhaan. Nu ajjeesee, nu fixee, nu himoo yaa addunyaa. Kan biyya shoorarkeesse yookaan Itoophiyaa shoorarkeesse mootummaadha jennee barreeffamaan keenyee hiriira sana hoggaa baanu, addunyaa hundatti halkanii guyyaa waraqaa san kennuu danda'uutu nurra jiraata. Wanni nuti dubbachuun nurra jiraatu isa kana haasawa guutame. Down down maal jechuudha? Jibireetteen maal jechuudha? Sin jaa faranjiin haasawa akkanaan beeku. Faranjiin point haasawuu beeka. Walii galle. San booda ragaa gartee gimbaaraacha'u himmataa Kaasaayee Camadaa jee lammii guutuu Itoophiyaa keessaa nu Oromoo qofa irratti duguuggaa sanyii nurratti labsee jennee dubbachuu danda'utu nurra jiraata. Lubbuu nama galaafatee ofiif biyya shoorar keessee, yeroo gartee kaanee reefka keenya awwaallanna jennu wallisaa keenya ajjeesanii, hoggantoota keenya sidhanii, ofiif biyya shoorar keessanii, isin Oromootu shoorar keessee nuun jechaa jira jennee dubbachuu, dokumentiidhaan itti dhiyeessuu danda'utu nurra jiraata. Malee miidiyaa OMN gubbaa teenyee, OBN gubbaas teenyee, Kuush gubbaas teenyee, BBS gubbaas teenyee, hayyoota xiinxalaaf waamnee, mootummaan Itoophiyaa Abiyyi kun wanni itti deemu mee ilaala, akka itti haasawan maarriyoo itti deemaa oola. Amma taarika kana haasa'uudhaa miti, Abiyyi nutti faarsuudha. Kana jechuun wanni nuti barbaadaa jirru taarika Abiyyi haasa'uudha. Fuulduratti nu tarkaanfachiisu jirru nuti taarika Abiyyi akka haasa'inu osoo hin ta'in taarika keenya akka haasa'inudha. Ni beeyna iccitii isaa jechuu keenya. Abiyyi akkana ta'e, mootummaan kun ilaalchi isaanii nafxanyaan akkana godhee jechuun miidiyaa gubbaa waan barbaachisu miti. Gara ejjennoo qofa. Teenye seenaa isaa maa odeessita maali? Mootummaan Itoophiyaa kaayyoon inni Oromoof qabu kana yaadee, kana yaadee, kana yaadee, kana yaadee uma jaagabbee. Dubbiin Oromoo akka Jawaar Mahaammadiitti, Jawaar Mahaammad wanni inni isatti fedhuuf alaamaa WBOti qaba. Kennaa WBOn qabsoo irratti qabu. Sa'a 24 jaartii irraa ba'eeti natu isa beeka. Ilmoo irraa ba'eeti. Walin maramee sa'a 24 hojii isaa irraa ba'ee halkanii guyyaa waa'ee Oromoodhaa kophaa isaatti hojjeta. Kophaa isaatti mootummaa Itoophiyaa kana garagalche jechuu kiyya. Qeerroo irratti abbaa ta'e jechuu kiyya. Kan namni baay'een tokko waa saruu dadhabe. Inni tokkichaan waan inni dalage ilaalime. Cimina tokkichaan dhiira Oromoodhaa qabu laalime. Hacaaluu laalime. Marroo laalime. Alaamaa WBO qaba. Sa'a 24 waa'ee qabsoo Oromooti yaanna. Asin jiruu isaa guyyaa uffachaa dhufeeti isiniif xiinxala jee Facebook irratti baha. Deemiiti tokkummaa fidi. Jaari mootummaan Itoophiyaa akkana ta'e nuun jee. Beeyna kana. Oromoon beeka. Kun xiinxalaas hin jedhamu. Seenaa mootummaa Itoophiyaa nutti himuudha. Ittuu nu madeessuudha. Yookiin dhuftee Oromoon akkana ta'e, Oromoon akkana ta'e. Bar wanni beekaa sitti, wanni gartee na fayyifta jee hayyuu si godhadheef, na hoogganisiin jeef. Akka deebitee dhukkuba kiyya natti himtu osoo hin ta'in, dhukkubaan sitti himadheef akka na wallaantuufi. Dhukkubni uummata Oromoo sitti himate akka isa wallaantuufi malee, deebitee Oromoo mootummaan akkana godhee Facebookii gubbaa jettee miidiyaa gubbaa akka odeessituufi miti. Dhukkuba kiyya deebiftee dhukkubaan sitti himadhe natti odeessuun na dhukkubsuudha malee na fayyisuudha miti. Ati dhukkubaan sitti himadheef yoo wallaansa kiyya himte qofa fala taatoo saniiti uummanni Oromoo kan barbaade. Koronaa himuuf osoo hin ta'in, uummanni Oromoo qoricha koronaati kan barbaadaa jiru jechuu kiyya, example isaa. Jira. Xiinxalli keenya teenyee waa'ee mootummaan Itoophiyaa ajandaa inni baasu taa'ee danda'u akkana jee. Mootummaan Oromiyaa akkana jee, Abiyyi akkana jee. Miidiyaa irraa waan inni jee deebifnee afaan Oromootti translate goonee himuufin sibaabaluu jaama. Warra tan akkasiisa. Haa isin wanni godhuun isin irra jiraatu, deebii inni kenne saniif isinis akka hooggantootatti deebii qabdan. Isinin balleessa jaamiti, osoo ati nun balleessin si balleessine jechuu. Eenyumtinu, anis, Isqeelis, Heenokis, maaliinis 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 kennuu danda'uudha qaba malee, isinin fixanuun jee Abiyyi yoo ta'e, Isqeelnaan jee, no, akkasii miti. Kana naasa'uun na fixuusaa afaan Oromootiin naa himuusaati. Translate naaf godhin jenneen, hiikkaa naaf godhin jenneen. Haasawaa fi hin baanaa beekadhu. Kalaas siinidha jaamiti. Nam 50,000 mootummaan Itoophiyaadhaa hidhuudhaaf karoorfatee jira. Nam 5,000 miti. 50,000 miti. 500,000 haa hidhuu jennee dhaabneefi jira. Ejjennoo Jawaar laalsa qabsaawaa. Laalsa ejjennoo murannoo. Hin xiinxaluu bare. Ejjennootti kennaa bare. Xiqqaatee guddatee waraana qabaachuu baatee, ish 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 ish, dhiira laalisa moo, ish ish. Ati xayyaaraan yoo dhodhoyte mootummaa Itoophiyaa, an dhagaaniin si dhawa jechuudha. Ejjennoo warsaa. Ish. Ifin tuffate jechuu kiyya. Taa'ee taarika isaan haasa'u. Ati kana jettee miti jeen laal. Malee dubbiin xiinxala bira kuttee biyyatti galchinee, karaa nagayaa galchinee jettanii tarsiimoo uummata irra kaa'uu danda'uudha qabdu. Mootummaa addunyaatti hiriirri dhaabbachuu hin qabu. Faranjiin murannoo keenya nu laalti. Laal. Diyaaspooraan faayidaan qabu, wanni diyaaspooraa keenya silaa jiraachuu baate nuti hin jirru ture. Diyaaspooraan keenya shoora guddaadha. Awuliyaa keenya guddaadha. Gabrummaa Itoophiyaa biyyaa baase. Hundi isaanii qabsaa'ota gabeeyyiidha. Warra amata Oromoodhaaf amata 30 lole, amata 40 lole. Diyaaspooraa warri jettuun kun hawwaniif manguddoo hedduu. Ummata hedduu beekaadha. Sagalee ummata Oromooti. Isaanii malee biyya keessaa tokko sosoosuu hin dandeenyu. Akka manguddoon gartee Feesbuukii OBN gubbaa teessee haasoitu kana tanatti dhiisaa, manguddoo teenyaa isaanis ittuma dhiisaa. Rabbi isaan haa qajeelchu. Isaan keessa seenee iccitii isiniif kenne biltsiginnaa fakkaachuun narra jiraata. Waraabeessi hoggaa saree nyaachuu deeme akka sareetti duta malee sareef waraabeessa ta'ee iyyuusu. Ati biltsiginna taate maarri yoo taate jettee iyyita, siyaasa hin beektu. Isaan ta'ee isaan sallaluudhaaf isaan fakkaachuun narra jiraata. Yoo sammuu kanaa taphachuu dandeenya qofa siyaasa haa taphannu malee. Diina ta'ee biltsiginnaa basaasuu hin danda'u. Fira ta'eeti biltsiginnaa ta'eetiin basaasuu danda'a malee diina biltsiginnaa ta'ee biltsiginnaa basaasuu hin ta'u. Osoon bakka san hin gahin, osoon iccitii jalaa isin baasin dhadhaa waan ta'eef. Maqaa walii buusuutti isaa dhiifnu. Ka biltsiginnaattis, Oromoon biltsiginnaattis itti haa fufattu. Kalaas itti fufadhaa. Garuu nummoo nun tuqina. Nutis Oromoo ta'uudhaan isin hin tuqnu. Isinis nun tuqina jechuu keenya. Qabsoo keenya gaggeeffanne jechuu keenya. Isin diina keenya miti. Ilmaan Oromoo waan taataniif. Diinni keenya mootummaa Itoophiyaati. Isin deeggara. Mirga keessan. Nutti hin bu'inaa, isinitti hin bu'inu. Oromummaa fa'aa wal kabajnu jechuu keenya. Waan nuti taane sirriitti beektan jechuu keenya. Miidhaa nurra ga'e sirriitti beektan jechuu keenya. Haalli isinii mijjatee mijja'uu dhabnaan, haalli isiniif mijaa'uu dhabnaan, waan san keessa seentanii ba'uun isiniif rakkisaa, isin ajjeesanii nu jeesan, ilmi namaa wal qixa miti, murannoo hin qabu. Waan ta'eef yoo sodaatanillee akkasumatti sodaadhaatii tattaa'a malee. Dhugaa akka dubbachaa jirruu fi miidhamuu keenya tasan dho'isinaa jechuu keenya. Nuttis faallaan ta'inaa jechuu keenya. Dhaaba walitti qabaachuu baannullee Oromummaa walitti qabna waan ta'eef dhukkubni keenya isinis dhukkubsuu danda'uudha qaba jechuu kooti. Kunis siyaasaadha. Bilisiginnummaa keetaniin ana obboleessa kee Oromoodhaaf tumsa ba'u, ana sanyii kee Oromoodhaaf tumsa ba'u jechuu kiyya. Bilisiginnummaa keessaniin ana ajjeesuudhaaf hin deemin jechuu kiyya. Sin bilisa baasa jettee bilisiginnaa taatee miti. Egaa atis akkasuma yaaddaa mire. Ka Oromootiin baana ka bilisiginnaa taate. Kalaas miidhameetiin jira na bilisa baase jechuu kooti. Waan inni dubbadhu kanaaf tumsa naa ta'e. Bilisiginnummaa keessaniin Oromummaa kee miidhin jechuu kiyya. Bilisiginnummaa keessaniin help me jechuu kiyya, nu gargaari jechuu kiyya. Qaamni qaama nyaatu waan ta'eef. Hamma sii danda'ametti ana obboleessa kee miidhamaa, nu obboleeyyan keessan miidhamaa nu gargaara jechuu keenya. Kanaas wanni isin gaafanneef kabajaa Oromummaa waan taateef. Bilisiginnaan ni kufa. Abiyyis ni kufa. Oromoon garuu hin kufu, jiraataadha. Waan ta'eef maraataatiitu ibidda bobeeffachaa ibidda lulachaa deema. Maraataa keenya ni beektanii gaa, ibidda lulachaa deema. Maraataan kun osoo ibidda lulachaa deemuuti halkanii dukkana. Baatirii qabaa maraataan? Hin qabu. Tana biitti lafaa kaatee maraataan mana gubee jettee iyyite. Inni bara kara deemaa jira maraataan kun. Waan inni irraanfadhee na yaadachiisanii jeeti. Maraataan kee mana diidan gube. Mee maraataa maraatummaa isaa irraanfatee jiru, maaltu akka maraataa ta'e yaadachiisaa jeen? Inni kara deemaa jira. Kaaniiti maraataan mana gube jedhanii iyyinaan maraatummaa tiyyataniin irraanfadhee na yaadachiiftanii hujee gaggaragalee mana diidam gube maraataan. Iji. Haada foonaa foo'i. Yaa kan boochise atis boo'i. Ni duufootee yoo isumaa ni ne ooyi laalisa. Waya akaakayyuu kiyya. Waa koyyeetii akka isin jettu laalime. Haada foonaa foo'i. Hokkayyuu hin akka jettu laalime yaa Oromoo. Yaa kan boochise atis boo'i. Aadaa yoo Abiyyi hin hoo. Nuni dhuunfooyyatteen yoo nafxanyaa hiine hooyi. Boombii nu gubuuf nutti darbateen yoo nafxanyaa gubne hooyi. Boombuma sanitti deebifne. Namtichaatu nabii Rabbitti amanee, nabii Rabbii keessummummaa yaamee galma mileeneemitti nu yaaman jechuu kiyya. Islaamummaadha jedhanii. Afeerraa san nu yaamnan ati Rabbii fi Rasuulitti namanne, nyaata foon ati qalte nyaannu jeen Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallamii. Hin nyaannu jedhanii. Hin nyaaddu jennaan akka malee waan nabi jaalatuuf namni kun amanullee yoo baate Yoon amane hoo yaa Muhammad ni nyaattaayii jeen. Ee nin nyaadha jeen. Amane. Hoggaa tana nyaatan. Namtichuma kanaatu Muhammad yaameetiin rahmataa fi nageenya Rabbi irratti haa jiraatu. Nyaata naa nyaachuu ati hin amanne jee na didee an amannaan nyaatee jee murannoo nabi qabu laal abbaa garaatii miti bar fittin guuruu bar. Dhagee ish ati hin amanneeti hin nyaadhu jaan laal murannoo nuti qabnu. Ana nadii gammadaati kamataa maalli inni diweef na teessaati. Qotee minirraa ashan jiduutu sanii bar bareentoo obboleessa kiyya nin dhalaa. Numoo silaa nu ilmaan bareentoo jiraachuu baannee Oromoo nu jirtii moo. Arraa nu ilmaan bareentoo fixuudhaaf malee ka biraatii miti bar. Hayyuma bareentoo keessaa dhalatu hunda jaarraa faas waaqoo faas isin beeynaa bar. Isin ittiin dubbannu jenneeti malee. Tichi na gurguratu na gubbaa taa'ee jechuu kiyya. Hoggayyoo ana dhiiga ilma bareentoo nyaattee gartee jiraatte jechuu kiyya. Ati diinaa wajji na gurgurtee jiraatte jechuu kiyya. Dhiiga kiyyaan ka Ka qabsoo fide ka Jawaar dogoggorsiise uummata Oromooti. Jawaar Abiyyitti kaanaan lammatti kaanaan Abiyyitti kaanaan akkamitti jijjiirama jibbita jee ka Jawaaritti kee uummata Oromooti. Jawaar yeroo san lammatti kenne. Lammaan fuudhee Abiyyitti kenne, Abiyyi fuudhee sheeyxaanatti kenne. Abiyyi kan hogganaa jiru sheeyxaana. Laal. Wanni Hacaaluu jetteef kakka Hacaaluun jiru jetteet ka Hacaaluu dhibba jiru ka Hacaaluu ka isa caalu dhibba oomishee wareegame. Dhibbatu jira ka isa caalu. Wareegama kanatti lubbuu if kennu. Oromoof if kukkutu kumaan taphatu jiranii. Ba nu jira moo. OBN gubbaa teessee namni kamaaroon dhalatu naan jettaa miila tiyya cabsuuf. Ootee birraa! Gootawwan Oromoon qabdu keessaa tokko Hacaaluudha. Malee gootummaan Oromoo isarratti kan raawwatee miti isa akkana miti jechuu kiyya. Gootawwan Oromoon qabdu keessaa Taaddasa Birruu isa tokkodha. Jaarraa Abbaa Gadaa isa tokkodha. Kumaan tamaan jiru jechuu kiyya. Gootawwan akka Jawaar kumaan tamatu jiranii. Jawaariin Oromoo hiine jechuun dandeessu jechuu kooti. Kumaan tamaan oomishee waan jiruuf. Marroo ajjeeftu. Marroo kumaan tamatu jira jechuu kiyya. Kan akka marroo qabsaa'aan akka marroo hin jiru jechuun dandeessu. Kan isa caalutu jira. Ni jirra jechuu keenya. Xiqqaa irraa hanga guddaatti, shamarran irraa hanga manguddootti, dargaggoo irraa hanga manguddootti. Yaadaa fi tilmaamni keenya kaayyoon keenyaas tokko jechuu keenya. Kan duubatti dachaanu miti. Tana gaa gartee namtichi kun nabi nyaata kenninaaniif akkasitti amanee deemee hogganaa isaa bira dhaqee hogganaan isaa maal jeen? Muhammad ibn Abdallah nyaata akkanatti afeereetiin nyaachuu dinnaan an amanee jeen. Hayi hubal sitti aaree jira jeen. Duuba yaaba hubal akkamitti na araaramaa jeen yaa hogganaa kiyya. Deemtee Muhammad irratti tufuu qabdaa jeen. Deemettuu jee Muhammad irratti tufnaan an cufti sun deebitee namtichuma san gubde. Tanaafiin gartee haada footu fooyi. Yaa ka nu boochise atis booyi. Haada Abiyyi nuun hidhuuf fo'ate deebifnee Abiyyumaan yoo itti hiine hooyii jeela. Hancufa natti tufteetu bar boo dalagattee ni dalagattee bar Jawaar amma shoorar keessaati jettuun hooggantoota biyya galchite ilmaan Oromoo hundaan shoorar keessaa akka yeroon ati jettuun kun sabaa sablammoota Itoophiyaa keessaa Abiyyi ati itti labsite kun Abiy seefiin jaalalaa si haa muru waan biraa siin hin jedhu. Seefiin jaalalaa si haa muru. Anaa fi Hacaaluunis teenyee si hojii nyaannee jirra. Jaalalaan ummata Oromoo sobdee Jawaari ka Itoophiyaa sii mirkanse. Oromoon takkaa Itoophiyaa jeen beeku, kabajaa Jawaariif Itoophiyaa jee malee. Itoophiyaatti deemtuun siif amane. Laal. Jawaar waraana waboo abbaan fedhan galchine kabajaa teetiif sii galchee. Jawaar hoogganaa godhatee Oromoo muummicha godhee biyyatti ergeetu adda addaatii keetii siin jee. Yaa kuffaar! Kan ati amantiidha jettu. Oromoo kiristaanaa fi musliimaa walii galchee sitti kenne jechuu kiyya Jawaar. Tokkicha bareentooti. Dhugaa siin himu. Deebitee garuu Jawaar akka Noobeelaatti badhaafamtu. Ameerikaa keessatti akkasitti alaabaa Oromootiin faaya uummata Oromoo kabaasee Ameerikaa fi Jarman keessatti simachiise Jawaar ture. Harki harka dhiqa malee harki harka nyaatu ture jechuu kiyya. Ejjennoo wanniin Arafaa jidduutti sirraa dhaabeef, mootummaa Itoophiyaatti irraa isa ejjennoo Rabbi waan sirraa dhaabeef, jeneraalli isaa ana kan lola labsu. Lola anatu sitti labsa. Haaruun dippiloomaasiidha malee powerri Nabi Muusaadha. Original Muusaan sun ana. Original Haaruun Jawaar jechuu kiyya. Ana tokkicha bareentoo. Izni Rabbiitiin si guba. Allahu Akbar, falillahi alhamdu. Itoophiyaan nuuf hin ta'in, isiniifis hin taatu jechuu kiyya. Abadan. Bilisummaa fi jinni jaankaa miti. Isinis hin jiraattan, nutis hin jiraannu. Isuma kana. Guyyaa adiidha addunyaa guutuu irratti adda adda isaanii dhaawaa jettee miidiyaan nurratti labsitan jechuu keenya. Addunyaa kana gubbatti namni kana hin jiru. Mujee Abdii Raggaasaa adda addaa aanaa mujee. Akkuma jettan sanitti immas adda adda keenya nu dhooytanii nu gombiftan jechuu keenya. Itoophiyaa Oromoon hin jibbine, Itoophiyaatu Oromoo jibbe malee. Jawaar jechuun. Gaafa Ameerikaa keessatti isa ajjeesuudhaaf, atiis isa ajjeesuudhaaf achirraa fiigdee bara akka sanyii bareentootiin walii tumsan nuun hin jenneef hin bar faallaatti dhufaa bar. Hin beektu. Malee bar akka ilmaan bareentoo, nu ilmaan bareentoo keessaa hoggaa dhiirtii takka dhalatte, walli isaa tokko soggaa dhalatte, dhiirtii tokko soggaa dhalatte, akka isin mataa nu murtan ni beeknaa bara kana Nabi Yuusufitti. Wajji nyaanna malee garaan keenya walitti fayyaa nuun qabu jechuu keenya. Akka lola amantii nurra gaggeessaa jirtanis ni beeknaa bar. Isinii bar ka lola amantiitis nurra gaggeessaa jiru bar. Lola amantii nurra gaggeessaa jirtanii bar. Isin beeknaa bar durirraa abbootii teessanirraa. Maal Itoophiyaa goone? Hacaalu yoo ta'e waan ta'e dubbatee bar, Minilikiin nu godhee bar. Seenaa dubbachuu mirga qabnu, akkamitti waan Minilik isin godhe dubbatte jechuudhaan. Itoophiyaa balleessuuf miti bar, waan Minilik nu godhe namni garaa baafateeti walitti araarama, walitti dubbata, kaleessa wal miine, har'utti dhaloonni wal hin miine waliin ja'a. Saniif dubbatee malee bar ati xabaqaa agartee ashaangullitti taate mucaala jalatti jeesuudhaaf miti bar boo. Si biyya shoorar keessa moo isaan awwaalladha jennaan kaatee na tumte. Istiraateejii duraan hanga nuti Itoophiyaa ijaarra jennee Jawaarii wajjin dhaabni siyaasaa WBOnis Adda Bilisummaa Oromootis itti jirru hunda isin sharrii kana nuu malaa baatan jechuu keenya, nurra dalagaa baatan. Nuti garuu ifirraanfanne jechuu keenya. Wanni Arafaa fi soomana jidduutti lola isin irratti labsiniif nabii keenyatu labsinaa naan jee. Wanni nabiin Rabbii gartee nabiin Rabbii hanga Arafaa jidduu jirtutti lola labsan. Yeruma tana cifraan sheeyxaanaa ji'a kana keessa guutuu islaama gabroota Rabbii warra haqa falmatu ajjeefti. Maaliif nuti nuun hayyamamne? Ji'a kana keessa eeggatanii tankaa rafaa tana jidduutti. Mee ilaala, addunyaa guutuun akkasii bar. Ni beekan, isaan dubbisanii beekan, akka keenyatti warra quraana duduba darbuu miti. Ji'a gartee nuti lolle kana keessa arra sitti dhufnee jirra duuba. Arafaa kaleessa Jibriilii fi Mikaa'el faan malaayikaan miliyeenni meeqa akka dachii tana Arafaa gartee dabaalaa dhufan namni shakkii qabu qaba. Amantu billaahi wa malaayikati wa kutubi wa rusuli jennee jirra. As guutanii turan kaa. Waliin turre kaleessa Jibriil faadha. Waliin jirra jechuu keenya. Odeemi nurraa Islaamummaa gatii hin qabne tamii malee miti. Odeemi nurraa. Odeemi nurraa. Ka ajjeefne jira, ajjeefne kan du'e kaafnee ittiin hojjechaa jirra naan jetta. Hacaaluu ajjeefne, Minilik kaafnee jirra jechuu keeti. Jecha nu muruus Nabiyyallaa Ibraahimin jee naan jettee barboo. An rabbummaa kiyya sitti garsiisuu jeen Nabiyyallaa Ibraahimiin, mootiin ana rabbi of hin jiru nu muruus. Een agarsiisi jedhanii Nabiyyallaa Ibraahim. Nama mana hidhaa jiru lamaan fidaa jeeti, tokko seefiin mataarraa muree ajjeese, tokko immoo dhiise, hunoo kana ajjeese kana dhiise jee. Kaan mana hidhaa galche jee, kaan ajjeese. Hacaaluu ajjeese jechuudha maanaansaa. Jawaar immoo mana hidhaa galchee isa jiraachise. No! Yookaan Daawwit jiraachise, yookaan Kamaal Galchuu jiraachise, yookaan Kadiir Hacaaluu ajjeese, Kadiir jiraachise jee natti dhaadate. Inumaa ati kuffaara ta'uu keetiif akka rabbiin ta'een ta'uu kee ragaa guddaa naa baate jeen. Ani rabbi naan jetta dhagaysa, gaafa kaan Oromoo siin jechuu keessa si kabajuu keessa siif hin hima, sirraa hin fixaati. Ana akka Oromootti si kadhadha, si fakkaate meeshaa rabbiitiin hin siin lolaati. Kottu ati gartee dhagaa keessan hin naan loli. Oo deeme nurraa, kilaashii fi kanaan hin siin lola. Asmaa alusnaan hin siin lola. Yookaan dhaaba siyaasaatiin sitti fakkaadhe. No, aniif danda'aadha. Maraataa rabbii ka deemu dhukkeen sitti kaasa. Ish. Dhukkeen sitti kaasa. Rabbumaan taa'ee dhukkeen sitti kaasa. Tanin siin himin takkalleen, tanin iznii rabbiitiin sin dhahin takkalleen hin jirtu. Kanaa kennee meeshaa rabbii. Firraaniin siin lola, kanuma siif qawwee qabeetu anis meeshaatiin beeyne kana naa kenne. Ati nabi yoggaa jettee abbaa gadatti himattee ani nabi naan ja'a jettee akkasitti labsattu. Nabi ati gaafa jette nabillee siin ja'an. Eegasi deebitee deebi'ee laal, sillee warri si fakkaatu guutuun cifraan Firaa'una. Lammaanis Hamaani. Hamaan ka ati ka rabbiif hin jettu si godhe. Firaa'una ka godhe. Hamaani. Ati rabbi maaliif hin jenne moo waa meeqa roobsifta? Akkanatti du'aa hunda kaafta akka Minilikfatti jeeni saahiba isaatii bar. Hamaan. Firaa'unni eegasiin booda duraan namuma ture, ani rabbiif hin jennee roobsisa faa, nama du'ee faan kaasa jechuu eegale Firaa'unni maraatee. Ayatal kariimi. Eenyutu kaada? Eenyutu kaada kana? Eenyutu kaada? Haasa'uun sitti haasa'u boo daa'iman di caala gatiinsaa siifin hima. Oromoo lugaama haasa'uun beene kan isin takaaltan sitti fakkaatin. Haasa'u ijoollee ganda keessaatii fi xiinxalaaf jinni jaankaa. Laal riil! Laal karaama! Ish! Rabbiin hoggaa bar Firaa'unaa fi Numruuz massalu bar warroota mootummaa si duubaan dhufan hunda akka ati zalaalam dhagaa taate isaan fakkeenya sirratti fudhatan je'eetii bar kan Rabbiin kaa'eef. Ba. Eegasiin booda ya salaam abbaa siin jedhan, ati ya salaam abbaatiidha miti. Salaam rabbal aalamiina qofa. Rabba salaam inni san akbar rabbal aalamiina. Ati abbaa salaamii miti. Nabi bira kutanii ammaa salaam siin jedhan, abbaa nagaa. Abbaan nagaa rabbal aalamiina. Siin rabbi jechuudha sun. Salaam sii miti. Salaam rabbi malee. Ati Abiyyi maqaan kee. Yookaan isin mootummaa Itoophiyaati walii galli keessan. Isin abbootii nagaatii miti. Shirkiidha kun. Eega ati abbaa salaam siin jaan booda addunyaan kun faranjiillee dogoggorsiiftee shayxaana taatee, Afrikaa gurraachallee dogoggorsiiftee, alabarree dogoggorsiiftee, ya salaam abbaa siin jaanii abbaa salaam rabbi si godhatanii laal. Addunyaa sanarra koronaan dhufe nagaya dhiisi, addunyaan baareetee salaama walitti haasa'uu dhiisi, nama afaan walirraa cufame. Eeguma ati dhufte nagayni addunyaa booree. Duuba akka Rabbiin akka ati abbaa salaam hin ta'in, salaam hin ta'in, ragaa sitti bee. Rabbii kiyya, akka Nabiyyallaa Ibraahim Numruuz hin jeen siin jee. Nabiyyallaa Ibraahim du'u, Nabiyyallaa Ibraahimtu bakka bu'a. Nuti ilmaan bareettoo bar karaamaan isin lollaa bar Johar hiji wayi qawwee lolaan agarree hoggaa ibidda kaasi jee. Oromo si fakkaataati, Oromo fakkaata, takka nama si fakkaata. Kan yeroon sun samii dhufanii dachii dhufanii hin beektu. Kennaa kana abbootii teenya irraa durri irraa dhaalaa dhufne. Laal, hoggaa inni gabbee waan tokko dubbate kanatti ibiddi kun bul juungarree sun karaamaadha malee bar kan yeroo si fakkaata. Karaamaa bar, karaamaa teenyaa bar. Hoggaa dhaabi jeen Johar dim godhee ibidda akkatti dhaamsu agarree. Ibidda Nabiyyallaa Muusaan Fir'aawnaan sodaachise jechuu kiyya, boobaa jalaa ibiddatti qabsiise. Ibiddi Jawaar harkaa qabu sun qayroo feettee bilaash ilmaan Oromoon fixin, ibidda Rabbi biraa sitti dhufe, ati ka Rabbi salaam hin ta'in. Dhugaa siin himuu boo. Ish. Nabiyyallaa Muusaan harkaa jala kaayatee gartee mujiizaan agarsiise jennaan bahu godhee itti garsiise, harkaa itti ibsee dhaamsee ammas garsiise. Akkasis si garsiise, mujiizaadhaa bar. Tanis itti haasa'u tunis mujiizaa bar. Dippiloomaasii kiyya gartee haafaan nagaa haasa'u hiite, Haaruun hiite, powerri Muusaa bira jira jechuu kiyya, si dhukkeen sirraa Rabbiitiin. Iznii Rabbiitiin. Laal, والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فوسطن به جمعا. قرأ. اقرأ. Akka ati hiikkattu kanatti miti. Hiikkaas hiikkadhu. Hiikaa keessa ma'anaatu jira. Ma'anaa keessa hikmatu jira. Hikmaa keessa mujizatu jira. Mujizaa booda ma'ana hiikaa zaahiratu jira. Qaree. Namni Quraana hin beekne nama miti. Walli isaa ta'e feetu. Feetu durriyyee ta'e. Feetu sharmuuxa ta'e. Feetu waan barbaadde ta'e. Rabbi hunda irratti. Sharmuuxa irrattis, durriyyee irrattis, hariifa irrattis, badawa irrattis, beekaa irrattis, wallaala irrattis, Rabbi. Haqa uummata Oromoo miidhuun, haqa Rabbii miidhuun, haqa Waaqaa jechuudha. Gosti kun gaa akka Kiristoos jeettis, akka Muhammad jeettis isuma kanaadha jechuu kiyya. Itoophiyaadha kan ejjennoo kana nutti fudhatte. Ta masgiida gubdee isiidha. Akkana jennee dubbachuu danda'u nurra jiraata. Kana hundagaa sammuu teessan jabeessuudhaaf waan ta'eef jechoota kana qalbiidhaan dhandhamaa. Ammas deebisa akkasitti dubbadhaa. Onnee. Sodaachisee jira. Eega duuba inni Rabbi inni abbaa salaam jaan koronaan biyya balleesse moo biyya hin balleessine? Addunyaan balleessine, addunyaan walitti deemuullee dadhabde. Ati abbaa salaamii miti jechuu kiyya. Akkuma Nabiyyi Allah Ibraahim ati Rabbii miti jeessan. San booda irra fuudhee ibidda darbee bar. Akkuma Jawaar Maneedhaatti darbe, akkuma Baqqalaa Garbaa, Abdii Raggaasaa fa'aa galche. Biyyatti uummata biyya ijaarreettee biyya galchitee hidhuun eega bara mooratti galfatte. Haada ati gartee nuun hidhuun fooyyatteen yoo suma hiine hoo maal jettaa jechuu kiyya. Laal gaanotaan bultuma akkaan hin jee, laal. Laaligaa. Laaligaa. Barsitti haasa'uuf barcuma irra taa'ee wataaddaraa fi kanaamii bar. Akkanumatiin daaree sitti dhufa jechuu kiyya. Dubbii wayii as keessa jirti. Ati gartee dubbachuuf akkasii waraanaa fi maarri yoodhaan dabalata hojii buburree uffatanii boru gogof gogof goljaa taatanii dhuftami, no, booneeti sitti hima ejjannoo. This is Rabbal Karim. Rabbal Salaam. Waa. Lola amantii kaaftan jettee kanaan nu sodaachisu oo deemi nurraa. Tanaan amantii teeyyaniif nami. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد محمدا رسول الله. Dhiisoo osoo hin ta'in itti dhumne jechuu keenya. Haqa biyya shoora keessin addunyaa kana guutuuf nagaya waan taateef. Amantiin nuti gaggeessinu mirga walqixxummaa tan gurraacha gabrummaa jalaa baaftuu fi adii fi mootii fi nama walqixxeessitu waan taateef abdii guddaa irraa qabna jechuu keenya. Tan biyya gartee gosaa fi gosaa walitti hin neeyne, kan shanyii hunda walqixxeessitu, Itoophiyaa gargar baasuu dhiisee addunyaa guutuu tokko godhuudhaaf tan dhufteedha jechuu keenya. Tan gartee hoogganaa fi hoogganamaas walqixxeessitu jechuu keenya. Sobaan yaanasi amantii ati gaggeessite biyyaan laayixan tanarra, amantii Itoophiyaadhaan bara meeqa addunyaa kanaan gabroomsitanirra, tan nuti yaanuun qulqulluu tanatu irra sirriidha. Seerri keenya kanaatu irra qulqulluudha. Addunyaan seera nuti oofnu kanaan buluudha qaba. Isan bocala shanyii tokko irratti moosisuu miti. Seera keenya gattaati, seera amantii keenyaa dubbisi. Seera amantii kan kee kan seexaanaati caala jechuu keenya. Addunyaa kana hundaaf dawaadha jechuu keenya. Seerri keenya of rabboomsa osoo hin ta'in rabbi rabboomsoodha. Qabeenya namaatii fi gibiraan nama saamu osoo hin ta'in, mirga namaa hoggaa dubbatan awwaal osoo hin ta'in. Rabbiin keenya kan nyaachisee si obaasee si sooruu fi ilmaan amantiin keenya gaarii taanaanii barba. Hanga gartee akkasitti guutuu Oromiyaa irraa hanga ammatti katti nu fixxu bar, kaana si fixuu dhiifnee bar, waa balleessuu dhiifnee bar, waa meeqa akkanatti gartee akkana si jaalannee bar, loobee hanga argattu rabbii keenya nuyi bar. Naftanyaan ati irra dubbattu kun hundi si ajjeesuuf ture. Silaa amantiin Jawaar gaggeessu silaa hammeenya ilma namaatiif Amaaraaf qabaate yookaan Itoophiyaaf qabaate yookaan Abiyyiif qabaate, Jawaariin hidhamu ture. Takka sin muudu ture. Aangoo isaa dabarsee siin kennu ture. Uummata Oromoo si jalatti hin qabu ture. Kanatti irra galata isaa wallaalte. Silaa Jawaar bar uummata Oromoo hidha malee sii miti. Yoo balleessee uummata Oromootti nutti balleessee malee barsittii miti. Siif tola oolee bar Jawaar. Humna kamiin shoorara keessaa jettaan? Humna kamiin biyya balleessee jettaan Jawaariin? Afaan kamiin? Ni jaamaan jaamu. Nadhii Gammadaatis waan akkana gootaniif. It's okay. Garuu Oromoonni bilisooma. Kaayyoon Jawaariin hidhamu, sammuun Jawaariin hidhamu. Sammuun Jawaar uummata Oromooti. Qaama.